dhiibuun hin jiru hin danda'amu. Sanii miti jecha tokko namaan darbattee jettee abbichi sana osoo jecha sitti hin deebisne dhaqeetuma si qabsiisuu danda'a bakka haallaqe. Sagalee kee asirraa tiktookiin jarri amma nuti hojjaasu jira nu hordofaa jiran. Tokkoon tokko warra miidiyaa biyya kana keessa jiru ni hordofan jarri. Tokkoon tokko oofisa warra biyya kana hunda keessa nama afaan keenya dubbatu jira. Nama waan namni jedhu kan hiikuuf jira. Kanaaf jechoonni badaan nama afaanii ba'uun gaarii miti. Hattaa mush heeraa miti. Mush heeraaf seeraa miti. Borumti intala dubraatii obboleettii teenya Arafaat anillee ilma waxaatiidha. Atillee akkasi. Bakka ilma namaa hiree ilma namaa rabbiin dhaabulleen hin beekamu. Miidiyaa qofarraa iyyuu miti. Wanni yaaduu qabnu arra akhlaaqni badaa yoonoo afaayanii badee la waan harki balleesse arrabaatu tolcha. Waan arrabni balleesse ilaa yoomal qiyaamaa waan tolchaan jiru. Siif ol kaamti jechuudha. So kanaaf wanni nan godhu wanni nan gorfadhu jiraate obboleettii tiyyaan yeroodhaaf ajandaa kana jala garii waan biraa ol seentee si arrabsanii garraa kommentiilee nama arrabsiti. Wanni ati nu gootu dandeessu dhiisimma guyyaa lamaan takkarraa dhiisi. Yoonii fi lakkiin dhiisu liivirraan taattis naman tuqinii fataa jee. Ani harargeen sibira ol seenanii shaqaalonni tokko tokko ol seenanii miira si galchuu danda'u. Hin dhageenyiif waan akkasii. Waa'ee kana. Dhugaadha dubbichi nama dhibaa. Namni 1,100 kuni Arsii bichaa miti kan na jala jiru Oromoo kutaa 11 hunda na jala jira. Harargeen illee namoonni beekan namoonni jaalataman kabajamaa hedduudha kan na jala jiraachuu danda'anii. Kanaaf wanni akka kutaa Oromoo keessaa mucayyoon tun teenuma hunda tanuma Oromoo hundaati haa taatu malillee keessan teessanuma mucayyoo tana seera biyya kana keessa jirullee warri seera biyya kana keessa jiru beeytan isiin hin beeytu tahuu dandaha itti hima laal wal kabanya wal jaalan seera biyya kanaa eeyde jiraachuu qabdi seera biyya kanaa eeyde dalagachuu qabdi isinii galee yoo isii waan seera biyya kanaa hin eeyne tahu taatu wanniin ani isiif mas'uula ta'u hin jiru jechuu yoon badiin tokko kan seera biyya kanaa cabsu kan dhalatu tahu taate narrallee hin galinaa nallee hin komatinaa maaf jennaan seerri biyya kanaa yoo cabe anaa miti anas kan gaafatu mootummaadha ishiis kan seeratti godhu mootummaadha akkaataa sanada isaaniitiin jechuudha. Nuhuu miti nu warra tarazzaquuf biyya isaanii dhufee miti dhalataan biyya isaanii abbaan lafa abbaan qabeenya meeqa qabu seera biyya kana rabbii gaditti salaatee fi jiraataa jechuudha. Seera biyya kana kabajeeti jiraataa jechuudha. Anas tahee eenyummaallee nuti tarazzaquu dhufne waan kana beeku qabdan dubbiin dubbii akka Suudii sanii miti imaaraatii jirra imaaraatii jechuun safaaxaa takka isaan biran jiru jechuudha safaaxaan takka isaan biran jirtu abbaa fedhe maan tahin sababaa tanaaf mucayyoo yoo ka hin beekne tahuu taate Hararge fuutanii narraa kabajaan anallee waan kiyya naa kennitanii isiillee kabajaan fidee isinii tarakkabe kabajaasan ofiggootee haa teessu kabajaasan akka ofiggootee teessu namoonni tokko yeroo laalu nama guddaa tahee kawaan hin taane isii haasofsiisu jira dhiisi jalaa fi obboleessa yoomaa siin godhu sin fayyadu isii miidha isiif yaaddeemi eega yaaddee fi Maryamii bira itti dhiphattee rakkoo keessa jirti jettaniimi fuutaniimi bal'ootti baatee miti bakka bal'oo baate kanatti immoo seeras kabajuu qabdi dabartee anas kabajuu qabdi lubbuu namaa ofirra fuudhe waan taheef qeenshi yoo sirra cabe mootummaan ana gaafata walii gallee bikka isii waa balleessitu seera biyya kanaa cabsitu yoon arge mas'uulummaa isii anarraa miti
mas'uulummaan Kan qabne ilaa nama laal ganda tokko walitti bu'uu nan barbaachisu nama tokko walitti bu'uu nan barbaachisu alhamdulillahi fuula sadaqaa qaba geemii taphachuu nan barbaachisu giiftii kadhachuu nan barbaachisu akkanuma naa kennan wallahi kama dhugaa isinitti himan iccitii asirraa namni wal nyaatuuf dhugaa yoo feetan naa mana wallahi wallaa kakadhe waan asirraa miidiyaa tiktookii kanarratti feesbuuk irratti namni maa gandaan walin lolle yuutuub irratti maa gandaan walin lolle tiktookii qofa irratti maa namni gandaan wal lola giiftii barbaacha diyaasporaa elmachuufi wallahi lazim wallahi kakadhesitti maa kanaaf amma rakkoon tokkoffaan wanni asirratti namni gandaa fi lagaa wal loluu fi tokkoffaa namni gandaa fi lagaa waliin buusu warra tokkoffaa warra fuula sadaqaa hin qabne alhamdulillah ani fuulli kiyya fuula sadaqaati ka bakki baaba hadhiha oromoo miti asitti ka afaan kiyyan beeyneeyyuu rahmata godhee tara rabbi rahmata warra waa kennu kana rabbi itti haa kennu dhuguma sinitti himna tokko kan lammata warra fooloo barbaadu warra yoo waan gaarii haasa'u namni isaan hin laalle yooma isaan waan gadhee haasayan qofa namni laalu sadaffa warra fooloo barbaadu arfaffa warra dhageettii barbaadu iccitiin namni asirratti ani arsi ani baale ani hararge ani jimma ani shawa ganda kenna arrabse maarroo kenna arrabse ani wanni iyyaniif iccitiin tanu ila fakkeenya afaan amma yoo ganda namaa tokko arrabse ufuma arrabse bar ganda nama amma anamma yoo harargee xiqqeesse ufuma xiqqeesse arsi yoo xiqqeesse ufuma xiqqeesse abbaan uf dhee ufin hambisuu jaan baala yoo xiqqeesse ufuma xiqqeesse jimma yoo xiqqeesse ufuma xiqqeesse wallo yoo xiqqeesse ufuma xiqqeesse wallagga yoo xiqqeesse ufuma xiqqeesse malee ganda sanomaa gochuu hin danda'u jechuudha mana faarsullee homaan dabaluuf arrabsullee homaan dhir'isu yoo faarse hamma tokko kabaja gidee namni karatti natti dhufe kabaja qaba hamma tokko hamma wayii ilaalcha gaarii namni haa qabaata ganduma fedhe yoo gabbayee arrabse ufuma xiqqeesse namni nama arrabsu ufuma xiqqaata nuti akka nama tokkootti kitaaba kiyya keessatti nama arrabsu eeyyamamaadha garuu ganda namaa arrabsuun cubbuudha haraama dhiifamni hin jiruuf jechuudha kanuma sitti iccitiin aslii kenna namni gandaaf wal fixuuf maalii yoo jettanii diyaasporaa elmachuufiidha kanuma kanarra maaliif fuula sadaqaa yaa rabbi fuula kiyya fuula sadaqaa namni hundi itti waa darbu godhi akka nama masjiida ijaaruutti namni hundi mirqaanii akka kennu godhi jettee rabbiin hin kadhattu udu'attee haraamarraa fagaattee kijibarraa fagaattee zinarraa fagaattee waama tokkorra wallahi anama tiktookii kana kuno waggaa meeqarra jira geemii yoo taphadhu akka carraa du'aayii qaba nama du'aayii qabuun nama waan maanni abbaan fedhe ijoolleen feemasiin kenna dhufan feemasiin ormaa dhufan amaarri dhufa tigreen dhufa ujajuufi milaan jaalala namaa rabbi